Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota chaanaalii miidiyaa keenyaa warra miidiyaa keenya hordoftan akkuma tuutoriyaalii afaan Oromootiin afaan saba bal'aatiin kanaan dura isiniif laatamaa ture har'allee obboleessi keessan qaxaleen yookiin obboleessi keessan damiinni haala bareedaadhaan Ingiliffaa irratti isiniif qabatee dhufee jira. Paartii siriirreerra verbootaa fi jechoota isin barsiisuu irratti. Kanaaf asitti verbiin kun tree jedhama. Tree jechuun verbi waaniidha. Muka jechuu karaa biraatiin treed. Verbi siriin fi verbituun akkasii verbituun isaa treedidha. Mukuma jechuudha hiikni isaa akkasii. Isa lammaffaatti yeroo dabarru cut verbi waan, cut verbi two, cut verbi three in jijjiiramu inni kuni detected verbituun isaa detected ta'a. Verbi siriin isaa detected in jijjiiramu kunis. Kana jechuun maal isin fakkaate? Detect jechuun maal jechuudha? Bira ga'uu yookiin detect jechuun detect jechuun maal jechuu hiikni isaa afaan Oromootiin? Firraa dhorkuu detect injifachuu yookiin loluu. Detect jechuun adda firraa dhorkuu jechuudha karaa biraatiin. Detected verbituun isaa immoo lole jechuudha karaa biraatiin. Lole detected jechuun ni lole jechuudha. Fight godhe jechuudha. Dhiifama asitti detect verbi waan, detected, detected. Detect jechuun maal jechuudha? Bira ga'uu yookiin adda baasuu jechuudha. Yeroo bira ga'e adda ba'uu jechuudha. Verbituun isaa maali? Detected jechuun argame akka jechuuti. Argame yookiin wanti sun argame jechuu agarsiisa. Asitti yoo dhufte fight, fought verbituudha. Fought verbi siriidha. Fight jechuun maal jechuudha? Loluu jechuudha. Loluudha. Verbituun silattis past ibsa waan ta'eef waan dabree seebte fought jechuun lolee ta'a jechuudha. Verbi siriin isaalleen akkasi. Asitti yoo gara kanatti akka deebinu taate readoo, readed, readan. Readuu jechuun maal jechuudha? Readuu jechuun irra deddeebi'ii hojjedhu jechuudha. Rii jechuun kophaa isaatti ilaalama jecha hollaa jecha rii yoo humbichaan maal argisiisa? Irra deddeebi'uu agarsiisa. Repeat again giseen riin kun maal agarsiisa? Irra deddeebi'uudhaan duu jechuun hojjedhu jechuudha. Irra deddeebi'ii hojjedhu jechuudha. Readed jechuun immoo irra deddeebi'ee hojjete akka jechuuti. Readan jechuun immoo irra deddeebiin hojjetame. Verbi siriin isaa akkasi. Retry verbi one, retried verbi two, retried verbi three. Maal jechuudha retried jechuun? Retried jechuun amma fakkeenyaaf namni tokko yeroo fuudhe warrarraa achi baame nama keessaniin ga'a. Retried jettaan soorama ba'uu yookiin achi ba'uu namarraa achi ba'uuta jaansan kaasanii retried jechuun. Retried jechuun immoo soorama ba'ee yookiin of danda'ee akka jechuuti ga'a. Verbi siriin isaas akkasuma. Sprayed verbi tuudha. Sprayed verbi siriidha inni kun. Spray jechuun tummaa jechuudha. Spray jechuun amma fakkeenyaaf jechuun wanta paampii dawaa wayiin itti afuufan fa'aa yoo ilaalte amma afaan isaa san maali? Wayii fishi godhee afuufaa miree manattis yeroo afuufan yeroo biqiltuutti afuufanii wanta godhan. Retried jechuun biifaa spray jechuun biifaa san jechuudha. Afaan waa akkasii biifu san biifaa jechuudha karaa biraatiin warra waa biifu sanii. Sprayed jechuun verbituun isaa immoo biifame akka jechuuti. Verbi siriin isaatis akkasumas sprayed immoo biifame jechuudha. Okay. Taappiin beektan qabu taap godhaasan taappiin isisanii taap jechuun maal jechuudha?
Taap jechuun taap godhuu jechuu karaa biraatiin. Tuquu yookiin gata kana tuquu amma fakkeenyaaf yookaan taap tuquudhaan mira tuquusanii tuqame jechuudha. Taappid jechuunis gama gadiitti galfame yookiin kiyyootti taappid ta'e tuqame akka jechuuti. Akkasii qabattu. Okay. Yeroo isaan akka dabarru attract, attracted verbituudha. Attracted verbi siriidha. V3dha. Yeroo baay'ee irregular verb warreen jennuun verbituudhaa fi verbi siriin kun wal fakkaatanii booda yoo yeroo qabaanne viidiyoo adda addaa isiniin attract jechuun maal jechuu afaan Oromootiin? Attract jechuun harkisuu yookiin hawwachuu waan takka gisee attract si goote gaa si harkisuu waan jedhanii saniif attract jechuun akkasi harkisuu yookiin hawwachuudha si hammachuudha. Attracted jechuun immoo harkifame yookiin hawwatame akka jechuuti hiikni isaa. Verbi siriin akkasuma dig, dag, dug, dug wal fakkaata verbi siriin. Dig jechuun tun maal jechuu? Qotuu jechuudha. Amma fakkeenyaaf lafa qotuu gisee nuga dig jechuun tun qotuu waa kana dachiisuu qotuu yoo taate qotuu sanii dag jechuun kun immoo qotame akka jechuuti. Forgive, forgave, forgiven. Verbi waan maali? Forgive. Forgive jechuun maali? Dhiifama godhuu jechuudha mire. Forgive jechuun forgive me jettiin dhiifama naaf godhu jechuudha. Dhiifama godhuu jechuun maali? Forgive. Akka excuse me yookiin sorry jechuuti. Forgive jechuun. Forgave jechuun immoo dhiifama godhee jechuudha. Paastiidha gaa yoom godhe kalee godhe yookiin dheengadda godhe waan jettuuf dhiifama godhe akka jechuuti. Forgiven jechuun walumaa galatti dhiifama jechuudha. Verbi siriin isaa forgivenidha. Ignore, ignored, ignore, ignored, ignored. Wal fakkaata verbi barbaadu. Ignore jechuun maali? Amma fakkeenyaaf inni kun simachuudha inneemi atiraaktiin faallaa atiraaktii maali? Ignoredha. Simachuu diduu yookiin ignore jechuun dhorkuu akka jechuuti. Ignore jechuun immoo dhorkamee akka jechuuti gaa. Wanti isaa wal fakkaata. Scabble, scabble, scabled, scabled. Maal jechuudha? Verbi waan isaa scabble jedha. Scabble jechuun tun maal jechuudha? Scabble jechuun scabble jechuun tun danda'uu akka jechuuti. Akkasi qabadhaa danda'uudha. Scabled jechuun immoo danda'ame akka jechuutti qabatta jechuudha. Okay. Separate, separated, separated. Regular verbiidha kunis. Separate jechuun maali? Adda baasuu. Waan takka yoo walitti jiraatte adda baasuu jechuudha. Separated verbituu irra yoo dhufteef separated jedha. Addaan ba'an jechuudha hiikni isaa. Kunis separated addaan ba'anidha. Try, tried, tried. Try jechuun maal jechuudha? Yaaluu jechuudha. Yaaluu gaa try again. Gisee silkii maal qabatta maal agarree? Try again. Try jechuun yaaluudha. Tried jechuun immoo yaalee. Paastiidha waan ta'eef tried yoo jedhe yaalee jechuudha. Verbi siriinis akkasuma. Attack, attacked, attacked, attacked. Attack jechuun maal jechuudha? Attack jechuun haleeluu akka jechuuti gaa. Haleeluu yookiin qabachuu waan takka yoo sammuu ta'e attack godhe jechuun sammuu ta'e haleele jechuudha. Attacked jechuun immoo haleellaan irra ga'e akka jechuuti. Attacked jechuun haleellaan irra ga'e paastiidha gaa. Irra ga'e yoom irra ga'e? Bara dabre. Laal waan dabre himaa bahe. Halee yookiin dheengadda akkasi. Attacked jechuun akkasi. Attacked. Akkasi verbi siriin irregulaariidha. Close verbi 1. Clad verbi 2. Clad verbi 3. Clad jechuun close jechuun maal jechuudha? Amma fakkeenyaaf close. Close. Yoo jennu een kun amma fakkeenyaaf yeroo baay'ee een kun illee irra hin jiru close yoo ta'e uffata jechuudha. Karaa biraatiin huccuu uffata jechuudha. Uffata clad jechuunis uffatuma verbi siriin isaatis akkasuma uffatuma gaa afaan Oromootti akkasi. Horrify, horrified, horrified. Horrify jechuun maal jechuudha? Verbi waanidha. Amma
horrify giseennu namni tokko akka tasaatti nama fayyaa qabu ammas biratti ajjeese haala suukanneessaa jechuu bara karaa biraatiin. Horrify jechuun suukanneessaa jechuudha. Horrified jechuun immoo rifachuudhaan akka jechuudha. Horrified yeroo innu rifachuudhaan jechuudha. Rifachuudhaan. Verbi waan isaa horrify jechuun suukanneessaadha. Horrified jechuun immoo rifachuudhaan jechuudha. Verbi siriinis waluma fakkaata. Receive verbi waan received. Verbi two received. Verbi two receive jechuun maal jechuudha? Ni beektan fudhachuu jechuudha. Received jechuun fudhatame jechuudha. Paastiidha. Yoo gama kanaan asitti as deebite immoo return, returned, returned. Rii jechuun kophatti isin himeera. Rii jechuun tun irra deebisuu yookiin maarree godhuudha isin hin jeera kophatti yoo kophaatti dhufte. Rii jechuun tun akkasii return jechuun deebisuu jechuu qaba. Return amma wanni takka yoo duraa godhe return godhe kaasiin jennaami. Return jechuun maali? Deebisuu. Return jechuun deebi'ee jechuudha. Verbiidha. Afaan Oromootiin paastiidha agarsiisa waan ta'eef jara lamaan kun verbi two fi verbi siriin returned deebi'e akka jechuuti. Hayyee tree, treat, treat. Tree jechuun maali? Muka. Mukuma kunis sadeenu eeganisa. Tree mukuma. Cut muruu, cut muruudha bakka hin jijjiiramu. Detect, detected, detected. Jarreen kana asolitti ilaalla irra deebi'aati lekkitti ilaala. Verbi waan irratti yeroo dhufte isa kana give jaa. Give jechuun maali? Kennuu jechuudha. Gave verbituun isaa maali? Gaveidha. Gave jechuun maali? Kenne akka jechuuti. Verbi waan giveidha. Give jechuun maali? Kennuudha. Give jechuun gave jechuun immoo kenne. Given kenname kennamaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf given jechuun kenname jechuudha. In lie, in light, in light. Verbi two verbi siriin isaa wal fakkaata. Verbi waan in light jechuun maal jechuudha? Karaa biraatiin in lie jechuun keessa ciisuu akka jechuuti. Lie jechuun tun akkasii keessa ciisuudha. Kijibuu jechuudha. Kijibuu. In light jechuun immoo kijibee jechuudha karaa biraatiin akkasi. Operate, operated, operated waluma fakkaata kunis irregular verbiidha waan ta'eef. Operate jechuun maal jechuudha? Hojjechuu jechuun yookiin operate jechuun hojjedhuu jechuudha. Akka waan hojjedhuu jechuuti. Operated jechuun immoo kan hojjetame jechuudha. Operated jechuun verbituun isaa kan hojjetame. Verbi siriinis akkasuma kan hojjetame jechuudha. Run uudha ilaaluun verbi waan irratti taasise dhufe run verbi siriin isaatii fi verbi waan wal fakkaata. Runidha. Kun immoo run ta'a. Kanaaf run jechuun maali? Fiiguu jechuun. Run jechuun immoo fiigee. Run jechuunis fiiguu jechuudha. Trimplate, trimplated, trimplated. Walumaa galatti kana jechuun trimplate jechuun maal jechuudha? Tramplate maal jechuudha kun? Dhiitaa jechuu karaa biraatiin. Amma fakkeenyaaf lafa takka qaaccoo ta'e waan takka waan akkasii jaaniin himi. Tramplate jechuun tun dhiitaa akka waan gizee lafa qaaccoo ta'e takka dhiitamte jaaniin akkasii. Tramplated jechuun immoo dhiitamee jechuudha. Tramplate jechuunis akkasuma dhiitame. Admit, admitted, admitted. Admit jechuun maal jechuudha? Amanuu waan takka dinqisiifattee namni kun nama akkanaati bakka jettee waan takka amanuun ni jirti. Admit godhuu jechuudha karaa biraatiin. Amanuudha. Admitted jechuun fudhatamee jira yookiin sirriitti fudhatama argatee jira akka jechuuti. Admit jechuun akkuma beektan sanii admituma godhuudha amanuudha. Fun, funid, funid. Fun jechuun maali? Bashannansiisuu jechuudha. Fanii yookiin kofalchiisuu jechuun fanii jechuun gammachiisuu. Funid jechuun faniin ta'ee
yookiin gammadaan ta'ee yoom ta'e guyyaa san jechuudha. Liyant laalasitti inni bira maaltu hidhame etti hidhame liyant maal jechuudha kana jechuun liyan jechuun hirkachuu akka jechuuti. Liyoon jechuun of dadhabdee namni si gargaaru jechuudha. Liyant jechuun hirkatee yookiin hirkataa ta'ee jechuudha. Liyant jechuun akkasi. Listened barbituu fi barbisiiriin akkasi. Listin jechuun maal dhaggeeffachuu jechuudha. Listened jechuun dhaggeeffatee akkasuma jechuudha. Replied amma fakkeenyaaf feesbuuka gisee koomentii kan natti rippilay sii godhe maarree jettanii nagarre rippilay jechuun san maal deebisuu jechuun maal biraa ta'e riin kun bakka dura dhufetti qabadha ammaasuma irratti riin kun bakka dura dhufetti dubbiif deema laalama rippilay kun raam bakka dura dhufetti irra deebuu agarsiisa yookiin deebisuu booda deebuu reversible jechuun akkasiidha. Rippilay jechuun deebisuudha. Replayed jechuun immoo deebiseef amma fakkeenyaaf deebistee fiigdee jaan deebiseef hin jaane replayed jechuun san deebiseef jechuudha fakkeenyaaf siriinis akkasuma sorted jechuun maal sort jechuun baazawee gosa jechuudha karaa biraatiin gosa yookiin gosa sorted jechuunis akkasii afaan oromootiin kun akkasii kool jechuun maal jechuudha karaa biraatiin kool jechuun waamuu akka jechuuti karaa biraatiin kool jechuun waamuu jechuun maal jechuudha gaa yaamuu waan takka xarraa'ut jechuudha akkasitti bifa saniin qabda koolid yeroo jennu garuu waamamee amma fakkeenyaaf gizees bilbila fa'aa dhaamsitan kool indid yaame koolid jechuu karaa biraatiin maal waamamee jechuu karaa biraatiin contain jechuun maal jechuudha qabaachuu akka jechuuti qabaachuu yookiin waan takka qabaachuu contain kan of keessaa qabu contained jechuun kan of keessaa qabu jechuudha. Contain jechuun akkasii gain jechuun maali hiikni isaa osoo isaa ittiin ta'e gain jechuun argachuudhaami kan argatu jedhee kan argatu jechuudha gain say jechuun gain sayid kan argate jedhe barbisiriinis akkasii yoo asirra dhufte isa kanarra pilaakid barbituun isaa akkasii barbisiriin isaa pilaakid jechuudha. Pilaak yeroo jennu maal jechuudha buqqisuu akka jechuuti isa pilaak jechuun buqqisuu waan takka buqqisuudha akkasii pilaakid jechuun immoo buqqifamee jechuudha. Pilaakid jechuunis buqqifamee jechuudha. Riiniw haaromsuu jechuudha karaa biraatiin rii jechuun deebistee waan tokko godhuudhaan riiniw jechuun haare riiniw jechuun haariyoomsa yookiin haariyoomsa jechuudha. Riiniwd barbituudha riiniwd barbisiriidha. Riiniwd barbituun isaa kun maal jechuudha haariyoomfamee yookiin haariyoomfameera akka jechuuti. Paastiidhaan mire yooma haariyoomfameen si fayyadu riiniwd jechuun tun maal haariyoomfameera jechuudha. Taap jechuun xuxuquudha. Taap jechuunis tuqamee. Atiraakti jechuun harkisuu yookiin simachuu. Atiraakti jechuun harkifame yookiin simatame akka jechuuti. Har'aaf viidiyoon qabadhee dhufe waan beekurraa isiniif hiika jee kanan yaade asuma irratti dhaaba. Guyyaa gaarii qabaadhaa yeroo gaarii.